namoota hedduudhaan baree kaniin beekuus akka gaariittiin keessa saawubadde. Dhaloonni amma jiru kun irraa barachuu bifa danda'aniin akkasitti uummata keessa baasii fidee dhaleessuun waan gaariidha. Taayipii itti godhuun hin ta'u qubee chaayinaatiif taayipii qaba. Inuma namoota kana walitti qabanii bakka tokkotti maqaa isaaniitiin faawundeeshiniin silaa dhaabame faanaan jette qalbiin yeroo takka. Seenaa uummata waggaa jennu kanuma kanaaf walitti dhufee ka uummata tokkoo ta'a. Wanni saffisaan hojjetamu keessatti qulqullina eeguu irratti hedduu nama dhiba. Riisarchi beezdi osoo ta'e from the forces mouth jamaami. Namoota immoo dhiyeenyaan hojii namichisanii beeku sirriitti marmaaruun barbaachisaadha. Kuusni isin walitti qabdan kun booruu seenaa barreessitootaaf dhaloota dhufuuf waan guddaadha qaba. Abbootiin qabeenyaatii fi dhaabbileen biizinasii tokko tokko ispoonsar godhanii sagantaa kanaaf. Isinis deemaa gaafadhaa. Kan inni dhalate boojii bakka jedhamuttidha. Akka lakkoofsa addunyaatti 1929 irratti dhalate. Barii jireenyaan waaqoo jagnummaa kana yookaan qabsoota kana namarraa fuudhe qaba. Faanaan sagantaaleen dhiyeessu. Baay'ee gaggaariidha. Keessattuummoo seenaa namoota adda addaa namoota uummata biratti kabajaa qabanii namoota jajjaboo irratti xiyyeeffate kan torbaan torbaanitti dhiyaatu hedduudhaan hordofaa. Seenaa sagantaa jajjaboo kanarratti namoota hedduudhaan baree kaniin beekuus akka gaariittiin keessa saawubadde. Kanaaf jecha hedduu gammachuudhaan qaba. Baay'een dinqisiifadha qophisanii. Isa san keessatti maalii televizyiniin kun egaa namoota intarpreneur ta'an seenaa isaanii keessatti tattaaffii jajjaboo ta'an kan seenaa gaarii hojjetan milkaa'ina isaanii galmaan ga'uudhaaf bu'aa ba'ii keessa arkanii jijjiirama agarsiisan hordofaan ture. Innis kan baay'ee nama gammachiisa. Haalaan kan nama gammachiisuu fi kan irraa baratan egereedhaaf illee dhaloonni amma jiru kun irraa barachuu bifa danda'aniin akkasitti uummata keessa baasee fidee dhaleessuun waan gaariidha. Nugusa maandoliinii ture. Yeroo uummati Oromoo kun nutti ka'ee gammadee nutti marmoo ayyalee imaan buusaa ture. Akka maatii isa fuulu beekaa eegi guddadheef baradhe. Qophiin jaboo qophii salphaa miti dhugaa dubbachuudhaaf. Dhaloota dhufuuf dikshinarii ol kaa'u jechuudha. Maaliif namoonni akkaataan isin itti nama filattanii fi wanta achirra dhiyaatus akkanumatti qabsaa Oromooti, qabsaa bilisummaa Oromooti jaametuma ka'a malee kan dhaqu bakarfaa nutummaanuun beeynu ture tura. Abdii qophee akkaataan itti dhiyaachaa ture. Tsaggaa'ee Gabramadiin dhiyaachaa ture. Namoota adda addaa kan wanni illee dhiyaataa ture kan Sheek Bakriitiisi. So kana hoggaa laallu
namoota san yeroo san keessatti isaan irra keessa turanii fi balaarraa kan addatti akka dhalataa tokkootti xanarraa maaltu eegama kan jiru nu barsiisa waan ta'eef kun cumeetti fufu qaba. Wanta hangammaa hojjettaniif amna hangammaa dhuftaniif galatoomaa galanni keessan guddaadha. Kan dhufuufuuf ammoo kana caalaa akka hojjettan abdii guddaa isinirra qaba. Karaa lamaa sadiin faayidaa qaba sagantaan kun. Tokko namoonni ummataaf hojjetanii ummataaf jiraatan dhaloota haaraa birattis akka beekaman seenaan isaanii akka taa'u kan dhufaa dabran borulleen akka isaan kana yaadatu gargaara. Lammaffaa ammoo namoonni lubbuun jiraniis kan seenaan isaanii akkanatti hojjetu akka daran jajjabaatan akka onnatan akka hojii isaanii ciman edaanu namni keenyas kabajanaaf qaba. Hojiin kiyyeelleen hojii bakka argatee jira jedhee akka yaadu nama gargaara. Abbaan lafaa Gammoojjii Gooroo Guutuu Laga Saaphaloo kan bara jireenya isaaniitti ilmaan 8 turan daa'ima dhiiraa lola waraanaa calii calanqootirraa lubbuun deebi'anii waggaa 8ffaatti dhalchaniin Abubakar jechuun moggaasan. Maqaan kun moggaasa maqaa Garaad Osmaan Odaa yaamsisuutiin ol ta'edha. Na erganii jennaan maqaasuma achi fiigaa mana uffcootti mana barnootaa dhufee daftara kee ol kaayee mana uffcootti deema mana uffcootti dhufee horii bira deema horii tiisaa qoraanni warra keeyyaa guuraa waan hin hojjanne qabu baqaan galgala gidduman gadi ciisa malee taa'uun jaaladha. Qabiyyee fi bifiyyeen isaa sunanaaf miidiyaa raadiyoodhaanis televizyiinaanis gaazexaadhaanis sooshaal miidiyaanis waan adda addaa hordofaa hordofaatis hin ture ibsuun dadhabeen akkamitti akkaan ibsuun wallaale qophii jaboo kana akkaataan isin itti jalqabuma yaadnummaan bu'uura sagantaa kanaatu maalirraa akka ka'e anaaf ifaa miti. Ammallee wanniin guyyarraa guyyatti arku amanuuf na rakkisa jecha. Bu'aa bahii namoonni isin dhiyeessitan keessa dabran inumaa namoota kana waliin qabanii bakka tokkotti maqaa isaaniitiin faawundeeshiniin silaa dhaabame faanaan jette qalbiin yeroo takka takka. Seenaa uummataa hoggaa jennu kanuma kanaaf walitti dhufee kaa uummata tokkoo ta'a. Seenaan namoota jajjaboo seenaa uummataati. Walit dhufa. Kanaaf jecha seenaa waloodhaa hojjennu saniifis wanni kun birmannaa yookiin dirmannaa guddaa qaba gumaacha qaba jedheetiin yaada. Hir'ina seenaadhaa kana kanaan guutuu adeemna. Kanaaf jecha nama seenaa qoratuufis bu'uura ta'a. Nama eenyummaa ifii baruudhaaf nama ifii namoota ciccimoo daran hubachuudhaaf yookiin immoo muuxannoo irraa barachuudhaaf yaaduufis carraa guddaadha. Muuxannoo gaariidha. Nama seenaa gaarii tokko hojjetee bu'aa bahii namni tokko keessa dabree milkaa'ina inni irra ga'e hubannu sanirraa ni onnanna. Dhaloonni irraa barata. Fakkeenyaaf amma akkaataa itti Abubakar Muusaa wareegame fi waan inni taphate amanuuf nama rakkisa jechuudha. Yeroo san keessatti namni sadarkaa sanitti akkasitti ni kutataasi jechisiisa jechuudha. Ni ulfaata amma akka waan ammatee osoo teessoo sissuu kanneessa jechuudha. Bu'aa bahiin isaan keessa dabaran. Garuu har'aan tana immoo wanni isaan akkas ta'aniif san ifa baatee sadarkaa kan hoggaa geessu. Namicha hirgaa jennee tokko jira. Asiin ree qalabeetee asitti asiin nyaatanii bahe. Dhabal toksiin ammaate gaafa sargoosanii. Toksiin ammaate tegaa xiqqoo xiqqaate. Maallaqa kafalee hogguu gabba'u hirgaan itti cufu. Asii ol godhate gaafa. Asiin ol kara deemu jira. Abubakar jechuun. Abubakar Muusaa. Bakka kana ga'e la. Hogguu bakka kana ga'e achi qum jee maanna jeen dura. Abubakar neen jee achirraa yaawna balawu hajoo taatilaala achirraa booqina. Wataaddattichi jechuun. Wataaddattichi maallaqa eegan asitti isaan. Ganzeb ministeri gaafa sana asii. Dhugaa kana dhawan.
gubadon asit kambira akasma abdi gopi afradu wala lo won amman wati akasa batil lalu fi yeci tokotok fakenya f ol yenno yenna igbany khafana maratin jemu kana malin akanna ci khaye si ajab si se chogalaf ya ida ta cha te te fate akam banane iye tobayen iye juna jogga muddum de takko bakaro kotti gabtu wu ujete khayite dirmatu yero tatassa di tasabu ujeta kawan bakada sasitte iye izunsa banna teetun wa itiyade datchetti iye tamay sayya sordofada durus rahase annu mambeha redo rattin beha gafara do ara disu be yo atatete chiratis contribution igaba nama salba miti sayya sordofara kole sanum dakhis tarani arantan asgan kun limota kasa kasi sanfana mota kasi san deisu namma baye nama gamachisa bakamtis nama gannisisa مركونا سجل تربات ميس سجل دراما ترتي هاوين كتابي هاوين كنا سوسم باي جان لتما باي جفتو تكينيا يادو قدى نوكينا تراني متدرين دراما سنا وجندونا كان جنو تري كان هاوين جد مقاسي نجي درسي سينا جفتو تكينيا kuma da toromon hayyun rawa barati hayyun gosa daddatin jirani kapsawon gosa daddatin jirani bigetenya ke setti kapsawota akasena tille kana so nero baye kapsawota kara siyasatin kara mirgatin falmatani da male hayyota ke settu entrepreneur yantan dinage biyeti jirurati umanni jirenya sada ka foye sta surati dinage retu uji arsana maka falci su hojitani jijirama fidan gosa daddatin jira wante fimbekam inno kuno solo bunjirani hawasa kese takabe kamtaachisun media kan andalaye yechul hawasni mo barate dege irra barata seena yechu akamitti jijirama san video kadande boabe kamke sakadabre milkayni saada mali ci milkayni saamali kanju qamani le argate irra barachu danda yechul egedu ebude yo kan kafunta de namtichu de jira hagam takadu gaala namoni dege irra baratu daf isaraka yechul bujo talla manda barsine kese dowan heddun gutu biya qalle sero bonati na turani male kutalewan kaabali taali taafi ke bali ta kasmas giddu gale sadabalate iddo tokko tokko rotti du mesani kan turani saganta kana walfano hojjechun ammo cimna gudda daga fata qopeesito ta saganta kana iddun dinqisi fadda yero hunda akasitti nama argachun heddu ulfata bakka bakka deemani dio fago deemani namo takasi barbadun ummatan wal barsisun sena tursisun hoji gazite istota cimara egamu wantef kanas isimbiratti argawanin jirufan gamachu guddadan qaba hata utigaru kategori isa dubarti fakenya fama hojicha yirsan nambeha namota yero era kaysa usuwata kana mangalin tolo oltumma dan bekamun tijira karmatti dafuma gafa dalot masanin rakani tajajila tolo oltumma mo voluntary service jeni adunyara nan ne sanga kamba ga yimas kalfana masa zarkat dunya ti tun dan kan umamu man safu sa kaysa ti dur akoromo de ta hojjetu jira an guddu akasakasi san barbadani ganda isani nagata sgabe sudan darga gota gunta walitti dudan hawasa safu fiha adana wasa khoda fi urman nawasa walitti tete ganda balu ye ganda khaba jama kata sujirami to kotok kasi sanfa oso tete bala me baye gare yidras lanta lemalawq lewndme ruq lemalf lemataawqany lemalawq lemtaayny lemalay manneh bak ሳትወደኝ ሳታምነኝ አጢነህ ለምትፈራኝ ስናገርህ አጠንክረህ አተኩረህ ለምትሰማኝ ይድረስ ለክብሩ እንድሜ
لعره زواريو لغتارو لروق غترين ببارو لما لوقه لدار درو مانه تكته يمتغمتن يالايهن ياسمسله أقرقره تقبله باندبته يرقمان مرز بلبه تئزبت قواتره يزتتاو يواشو السوق مانه انت يكربيروك مانه غازي تيسمان أكنمتو hoji safisan hojjetam hoji gafakana qopawe ittiade tae gafan tumuraden de setumti guyan se egata guyan sunne dufa guyan sun gutamu qaba kanaf safisan wan hojjetam wanni safisan hojjetam khayzatti qulqulla na egurat yeddu namadiba kanaf tattafin sin gotan garida garumali wan سجنتا كنا اوسو غريد انتي غريب غريم با جروبين توكو خرا عددا ديماني اوغدو وجتن يوغ اوسو كاني وجتنو سجنتا نم لما سديه افوريشني لفا قباچو سجنتا جي علما جي اسدي جي افوري اف درق اباچو يو قباتي اسا جل قبدي ددفتي قلنا يا دي نموتو انسى دي سبر باجزن برباجزو نموتو تان مالي ابلو دي اوجرا ابلو تاكس يتت جرجران اسونتاني اتياد دي كفاقو جروس ديت غافا رغا فدتن رغا نمتشا كالتين ديتن دبسونا كما جروت تيه نموتو مو دي نيان هوجي نمتشساني بيكو سررت مرمارو مرباجزاد نموتو هوجي سايف سورن دي نمفاكي ناف كان ابو هايلي غبريدا arkeen ture baankii waldaa hojii gamtaa hundeessuu irratti waldaa hojii gamtaa biyya keessatti hundeessuu irratti Itoophiyaa keessatti hundeessuu irratti osoo ammaan tana Google gootee kan laaltu taate Father of Cooperative in Itoophiyaa osoo jette Haayilee Gabreejja Father of Cooperative in the world gaafa jennu Robert Owen jedhama Father of Cooperative in Itoophiyaa gaafa jedhamu Haayilee Gabreejja jedhama kallattii saniin qixa saniin hin ibsine naa sirritti seenaan namticha saniidhaat hin xaalame beekamtiin inni addunyaa irra qabu biyyoolee sarara qabu osoo qaceellotti namoota isatti dhiyaatan waliin hojjetaa turan baay'ee if duba deebanii marmaranii osoo irratti hojjetame gaariidha. Research based osoo ta'e qorannoo irratti hundaa'e osoo ta'e baay'ee gaariidha. Fakkeenyaaf nama gaara mul'ataa yookiin baddannoo yookiin gola odaa keessatti hojii isaa hojjete Adaamaa irratti yookaan Dirre Dhawaa irratti interviyuu gootee yoo dhiyeessite irraa bakka san. From the horse's mouth, Jamami. Kube kunin, kube ergise khamala de kube lazim kunin am kuna fan girsa be jira. Namni khayni askofa miti alas jira. Bi alati siru be. Khana zumi dan fagura swarabu nidandama. Kanalle نما اسجرو رتي خفغو جيروس قنمسي قنمون ني دنداما تكنولوجين ني تيجرا خناس يادون غاريدا اماس كرا دداتين دايفرسيتي كرا ليطا كرا بها كرا كابا خرج دوغليسا فنفن نيكو فخيسن ناننا بلسان ديما بكهوند نموت جي جبو داجرا نمون توكو توكو مو خبي يالا دي منجر بيالا جير hojiin isaan hojjetan garuu as jira asitti hojjetanii deeman isaan saniis kallattii imbaasiitiin walitti hidhamame imbaasota misiinarii Itoophiyaatiin walitti hidhamame sagantaan sun ispoonsarri ta'e abbootiin qabeenyaalleen gara numan kan hin dhaamuu barbaadu dhumaa'u ni beeynaa galii isaatiin bulaa televizyiiniin faanaatii waan akkanatti bu'aa hawaasaatii fi seenaa uummata keenyaatiif qaban kana abbootiin qabeenyaatii fi dhaabbileen biizinasii tokko tokko sponsor godhani sagantaa kana akka inni daran kana caalaa dhaqqabamaa ta'u osoo godhani natti tola jechuudha. مي
ميديان كوسا سين آتي ميديان لايبراري دا لايبراري خدو إيس خجروس دوبيسو أرانتنا فكينيا فالليبرا أرانجرومتي غرو الليبراتي وجي مفانا خنا خيسا سيني الليبرا حاسو ساميكا دقيني واميكا جرا نموتا دبرانيس سغالي ساتي نوجي ساني خخاي وانتف بورو كوسني سواليك عبدانكون بورو سينا بررسي توتاف دالوتا دفوف وان قدادا كبا كان الرتمو نمني خينيا غرغارسا قد أورت يانكنا قد هذا كمنا سبونسري نموني خينيا وان أرومو مرة توجت أمورت وان أدا خينيا سينا خينيا رتي أقوم ما أدا دارتي لف خينيا كابينيا خينيا رتي وان هجت أمخان رتي سبونسر قد أورت يانكنا جرا وبلي يانكنا خوارو أقدو فتيس خنافيس أكاركت إيهت أتن إسنس ديما غافدا إسانيس ربي غاغرتي أرجع إسانا قدو وروباتي وجيشا جرو جرا وريخانا كوبانك أبنيس اتقافتمني هواسم مادا خرامي دياراتا دنيس باجو ندن داما يادة جو خانو باتاني كديما سكترا خانانيس همنانيس چمتاني دينك دينيس چمتاني اكا سوسوس چودوف بيدانيس اكا چمورت وجيشو نغاري دا جباد دا تايبين قبضو تايبي تغدو ننتو كوبية چايناتي تايبي قبض كوبية ورى تايلاندي تايبي قبض تا فيتنامي قبض تا استامي قبضات تيس كوبية هندي تيجيرا نوتي الدنيا را دهو سبيلاتي وان غرتي دهام نجرتو سلا غافز جيچخا نچوفا ليفني أكب تايبين كتب مغوني سلا الرأس نجرت أمال لين دبر إسينيس نجرت نوتيس نجرت زمن زمن سنر هدو چالو جرت